Tole, baga nagaan dhufte. Maaliin dorgomta? Kiiroogiraafii ani dorgomu. Kiiroogiraafii? Itti fufmi. Obboleessa kee jireenyaanis gadi ta'e innitiin ol kaasi malee. Maalidha? Kiiroogiraafii dha moo? Innitiin ol kaasi malee. Gadi ba'i. Amma nagaan gannaa ba'i. Namni itti aanu seen. Akka sirratti lafa dhoofne dorgommii dhufte miti faarfadhu deemi ka. Boyyee waraanamee duddattee boobaatu nama abdii kutee oliif gadi kaatu mukarri mijalaan hidda ciree fixee bulchiisa qiinqanii masaalixee jelaa gorii. Maaluma agarra namni itti aanu seen. Nagara? Fayyaadha? Maal gochuu dhufte? Dorgommiin dhufe. Tole, itti fufi. Maal goota? Maal goota kibiriitii? Ittiin afaan fadha qaba. Haa ta'u rakkoon qabu itti fufi, itti fufi. Amma akkasitti bobeessu garaa diina. Gannaa ba'i adaraa waaqayyoo. Adaraa seeraa gannaa ba'i. Ol seenii namni itti aanu. Nagaa keetti? Tole itti fufi meeti immoo. Akka namaatii eetisii gooftaa maal kana jabaatee garaan kee. Ammoo waan hojjettee faarfattu hin qabu beektu beektu waaqayyoo min garaa jabaatee beeka. Maaloodhaan ni baranaayi. Maal nan cufa maal gochuuf rafuufani. Xaafaa qulqulluun dubbisaa jira miti. Maal asii godharee akkatti rafuun qaboon. Callisi rafi. Rafuu akkamitti rafaa? Macaafa qulqulluun dubbisaa jira miti nagartu. Ani immoo sirratti hin dhaamsa miti. Ibsani waaqayyo amalee naamne narra sitti naamunarra. Si dudduu waatu si duubara baddeetta ba'a. Bita keerra kunno mirga keerra. Maalidhaatiin sodaattu yeroo si sodaachisuuf jedhee nakkeechaa raayi. Sodaan qabu, shakkiin qabu, lafanni akeekee gawin dhabu, akeekisaa, jaalallisaa, galma kola geessa. Sodaan qabu, shakkiin qabu, lafanni akeekee gawin dhabu, akeekisaa, jaalallisaa, galma kola geessa. Maaloodhaa nama maraate fakkaata. Anoo maraanne. Wayyoo siifis deemuutu si hafe. Ay namoonni tokko qabeenya argatanii akkuma waaqayyoon dhiisanii faallaa sammuu gaafa dhabanii rakkatanis waaqayyoon dhiisu kanaaf jedheetani. Maaloo dhareen akka nama maraatee si godhu maaf hin dubbattu? Ayyaa jireenyi biyya lafaa kun siinis taa'ee si boofsisaa jira. Atis Yesuusiin dhiisuuf fakkaata. Maaloo dhareen si boofsisu kuni? Jaalala Yesuustu akkas si godheere? Jaalala Yesuus kan namaarraa maaltu adda isa godha? Kan namaa hoo? Namni akka Yesuusitti si jaallate hin jirure? Al tokkicha jedhii iyyi kaasirraa galu. Ka'ee farfadhu kaasammoo. Dhuguma kan Yesuus kun akkamiin nurraa galaa? Jaalalli isaa adda bahu.
Lakkisa miti. Kun immoo samiti. Dur beeka maal taate? Dur kana fakkaatu wanta inni fakkaatu tu garte. Maali wal qaafattu isa moosa miti. Si wallaalle ani durin si beeka. Faarfannaa kee baay'een dhaggeeffadhan ture. Ani ammayyuu amanaan jiru akkas ta'e. Lakkisannoo ana isuma duriiti. Ni cimteem qilleensi biyya hambaa kun dhugaa siif ta'e raka. Maanni biyya laa kun baay'ee maqorramoo akkas. Wanjoonsaa baay'ee ulfaata. Kanuma keessaa akkas cimtee har'a nu wallaalchistee reeti. Yesuus kootu dhufee seenaa koo haaressee kanaaf jireenyi koo isin wallaalchisee. Hojiin Waaqayyo namaa ajaa'iba. Baay'ee dinqiidha gochaan goofticha. Amma gaafa biyya laa jiraattu kana maqaa Yesuus waamuun kun sitti tolaa? Maali erga biyya laa jiraatte maal si godhaa? Jireenyi hundumtuu achi jira. Maqaa isaa kana faarfachuun si yellaasisu. Maali faarfataa Abbabe? Innati biyya keessatti faarfachaa turte hin ga'u? Erengaa maaliif hin ga'u? Tole nu jalaan badiin akkas taanaan faarfannaa haaraa nuu fidi. Haadha manaan kee hoo akkami nagaa isheetii maaloo? Jabaattee ma jirta miti waliin? Gaa'ila gooftaan eebbisu bubbeenaaf qilleensi raatu. Dhugaa Waaqayyo waan hundumaan si eebbise. Fooniif hafuuratti gooftaan na gargaaree.